Faayidaa biyyoolessaa keenya dabarsinee kennurra dhimmoota waliin galle irratti mari'achuun furuu qabna jedhame. Paakistaan jaarsummaa Ameerikaa fi Iraan irratti ibsa kenniteetti jirti. Pirezidaant Tiraamp bu'aan waraana Iraanii wajjin geggeeffamuu yeroo dhiyootti ni beekama jedhan. Dura irratti ka hordofaa turtan ijoo oduuti bakka jirtan maratti nageenyis naaga'u daawwattoota keenya miidiyaa keessa waliif TV irraa oduu sa'aatii kanaa keessanii himaa jiru an Uudii Muusaati kallattumaan gara bal'ina oduutti dabala. Faayidaa biyyoolessaa keenya dabarsinee kennurra dhimmoota waliin galle irratti mari'achuun furuu qabna jedhame. Faayidaa biyyoolessaa dabarsinee kennurra dhimmoota waliin galle irratti mari'achuudhaan furuu qabna jechuudhaan Ministeerri Muummee Dr. Abiyyi Ahmad ibsaniitti jiru. Ministeerri Muummee Dr. Abiyyi Ahmad sirna baniinsa yaa'ii marii biyyoolessaa irratti bal'inaan haasaa taasisanii turaniin sadarkaa biyyaatitti dhimmoota murteessoo ta'an faayidaa biyyoolessaa dabarsinee alagaadhaa kennurra dhimmoota waliin galle mariidhaan furachuudha qabna jechuudhaan yaa'ii seena qabeessa Itoophiyaan gaafa adoolessa 8 eegalte irratti dubbataniitti jiru. Ministeerri Muummee Dr. Abiyyi Ahmad yaa'ii marii biyyoolessaa kanarratti haasaa godhaniin qaamolee faayidaa biyyoolessaa Itoophiyaadhaa harkaa butuudhaaf Itoophiyaarra marmaraa jiranirraa fagaachuun barbaachisaa ta'uudha simaniitti jiru. Itoophiyaanota jidduutti waldhabdee uumamee fi walitti bu'iinsa uumame qaamoleen dhimma akka carratti fayyadamuudhaan qaamoleen dhimma keessa lixuudhaan nageenya Itoophiyaadhaa booreessuuf carraa ishiidhaa immoo harkaa butuudhaaf barootaaf Itoophiyaa gaadaa akka jiran kan hime Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad hireen akkanaatuun akkan argamneef ammoo biyyoota Itoophiyaa hiree ishiidhaa harkaa butuuf deeman kanarraa fagaachuun murteessaa akka ta'ee fi rakkoo keessoo fi waloodhaan mari'achanii furuun murteessaa ta'uu ibsaniitti jiru. Itoophiyaan waggoota dheeraaf eeggatteetii fi bulchaa kan turte galaana diimaa kan dhabde sababa waldhabdee keessoo kanaan kaji'e Ministeerri Muummee humni faayidaa fi fedhii Itoophiyaadhaa dhaabsisuu danda'u qophaa'ee yeroo garagaraatitti dantaa biyyoolessa Itoophiyaadhaa Itoophiyaanota harkaa butuudhaaf madaa keessoo Itoophiyaatti fayyadamee qaamni carraaqaa ture akka jiru yaadachiisuudhaan garuu jan carraan kun akkan argamne lammiiwwan rakkoo keessoo fi mariidhaan furachuudhaan akka godhuu qaban ibseeti jira. Itoophiyaan ifii isiitirra dabarte naannicha fayyadaa kan turte galaana diimaa kan dhabde sababa dadhabina keessootii fi mari'achuu dhabuutiin akka ta'e ibsaniitti jiru. Waldhabbee keessoo ifatti mari'achuu fi rakkoolee karaa nagaatiin furuudhaan qeeqa seenaa jalaa ba'uun dhaloota dhufuuf biyya fooyyooytuu taate tursiisuun murteessaa akka ta'e Ministeerri Muummee ibsaniitti jiru. Balaliin kallattiin daandiin qilleensa Itoophiyaa gara Moorsheesitti eegale dinagdee ardii ni saffisiisa jedhame. Tajaajilli balalii daandiin qilleensa Itoophiyaa kallattiidhaan gara Moorsheesitti taasisu dinagdee ardii Afrikaadhaa akka saffisiisu Pirezidaantiin Moorshees Daahraambir Gokul ibsaniitti jiru. Tajaajilli balalii kallattii kunis ammoo carraa turizimii, daldala investimentii fi misooma humna namaa kan babal'isu ta'uu isaa dubbataniitti jiru. Daandiin qilleensa Itoophiyaadhaa torbaanitti al sadii tajaajila geejjiba imaltoota kallattiidhaan Finfinnee fi buufata Luwiis jidduutti adoolessa 5 bara 2018 ifatti eegaluu isaa beeksiseetti jira. Pirezidaantiin Moorshees Daahraambir Gokul balaliin kallattii kun walitti hidhamiinsa daandii qilleensaa cimsuudhaan dandeettii dinagdee ardii Afrikaa guddisuudhaaf akkaan murteessaa ta'uu isaa ibsaniitti jiru. Finfinnee fi buufata Luwiis jidduudhatti balaliin kallattiin eegaluun kun ammoo mul'ata gamtaa Afrikaadhaa dinagdee ardichaa saffisiisuuf qabatee gamtichi itti deemaa jiru galmaan ga'uudhaaf gumaacha olaanaa kan qabus ta'uu isaa Pirezidaantiin Moorshees ibsaniitti jiru. Itoophiyaan damee aviyeeshiniitiin dinagdee Afrikaa saffisiisuudhaan tarkaanfii ijoo fi qabatamaa fudhachaa kan jirtu ta'uudhaas ibsanii kan jiran yeroo ta'u tajaajilli balalii daandii qilleensa Itoophiyaatii fi Moorshees jidduutti eegale walitti dhufeenya seena qabeessa biyyoota lamaanii daran cimsuu fi tumsa dinagdee kan guddisu jedhameeti jira. Moorshees investorotaa fi dhaabbilee daldala idil addunyaatiif karra Afrikaa ta'uudhaan hojjechaa waan jirtuuf walitti hidhamiinsa daandii qilleensaa cimaa misoomsuudhaafis ammoo faayidaa guddaa ka qabu ta'uu ibsaniitti jiru. Daandiin qilleensa Itoophiyaa Afrikaa fi addunyaa balalii bal'aa taasisuudhaan sochii daldala fi investimentii biyyoota jidduu jiru haalaan dabaluu fi rakkoo loojistikii salphisuudhaan hojii olaanaa hojjechaa kan jiru ta'uudhaas Pirezidaantichi eeraniitti jiru.
tajaajila aviyeeshinii bira dabre daandiin qilleensa Itoophiyaadhaa balaliistootaa fi ogeessota aviyeeshinii leenjisuudhaan sadarkaa idil addunyaatti maqaa gaarii qabaachuu isaa lammiilee Moorisheesiif ammoo carraa guddaa kan uumu ta'uu isaa pirezidaantiin Moorishees himaniitti jiru. Pirezidaantichi damee barnoota fayyaa fi dameewwan biroo irratti tumsi beekumsaa fi tekinooloojiidha akkasumas ammoo muuxannoo wal jijjiiruun uummattoota isaanii fayyadamoo taasisuudhaaf qophaa ta'uu isaaniitis ibsaniitti jiru. Gatiin boba'aadhaa dabaleetti jira. Haleellaa Ameerikaadhaa fi Iraan jidduudhatti ammaachaa dhufu hordofuudhaan akkasumas ammoo sodaa cufamuu galaana diimaa hulaa Baabal Mandab kan hordofeen gatiin boba'aa daran dabalee jiraachuu ifoomeetti jira. Ameerikaa fi Iraan galoo galaana Arabaa keessatti haleellaa walirratti geggeessaa jiran eega jabeessanii as ammoo jimmataarraan tanaa gatiin boba'aadhaa haalaan dabaluun isaa gabaafameetti jira. Gatiin boba'aadhaa haalaan ka dabale ammoo Ameerikaa fi Iraan dhimma araaraa moggatti dhiisuudhaan walhaleelluu itti fufanii jiraachuu isaanii hordofuudhaan baay'inni doonii boba'aadhaa tan hulaa Hormuuz keessa qaxxaamurtuutis ammoo xiqqaachaa dhufuu isiitiin Teheraan ammoo dabalataan tuuta siyaasaatii fi waraana Huutiidhaa kan Yaman keessa socho'aniin daandii murteessaa galaana diimaadhaa ta'e Baabal Mandab akka cufan gaafachuu hordofe gatiin boba'aa addunyaa garmalee ol ka'ee jiraachuun isaa ifoomeetti jira. Sababa waliigalteen walhubannaa Teeraanii fi Waashingitan diigamee jiruuf gatiin boba'aa dhibbeentaa duwwaa tuqaa 8 ol ka'ee ka jiru hoggaa ta'u boba'aan barmeelli tokko doolaara Ameerikaadhaa 84.93 geetii jira. Gama biraatiin ammoo gatiin boba'aa Ameerikaadhaa saantima 81 yookaan ammoo dhibbeentaa takkaan dabaluudhaan gatiin barmeela tokko Ameerikaa keessatti doolaara 79.76 gurguramaa ka jiru ta'uun ifoomeetti jira. Ameerikaa fi Iraan jaarsummaa Islaamabaadii fi Do'aadhaatiin waliigaltee walhubannaadhaa waliif mallatteessanii turan moggaadhatti dhiisuudhaan walaleeluu isaanii hordofe gatiin boba'aa addunyaa saffisaan dabalee jiraachuun isaa ibsameetti jira. Ameerikaan halkan jaffaaf walitti aansuudhaan Iraan irratti haleellaa waraanaa geggeessuu isii ibsiteetti jirti. Miidiyaaleen mootummaa Iraan akka gabaasanitti haleellaan Ameerikaan raawwatte kun bu'uuraalee misooma siviilii biyyattiin qabdu daaraa godhee ka jiru ta'uu ifoomsaniitti jiru. Riqicha buufata baaburaatii fi buufata xayyaaraa dabalatee bu'uuraaleen misooma siviilii Iraan barbadaa'anii buluun ifoomeetti jira. Miidiyaaleen Iraan irraa oduu kana gabaasaa jiran akka ibsanitti bulchiinsa Hormuzgaan keessatti magaalaa Bandar Abbaas irratti gara dhiyaatitti ka argamu riqicha guddaa biyyattiin qabdu Ameerikaan halkan edaa halkan marsaa jaffaadhaaf haleellaa walitti aansuudhaan Iraan irratti geggeessiteen riqicha barbadeessitee jiraachuun ifoomeetti jira. Ibsa dabalataa argachuudhaaf waajirri White House akkasumas ammoo jiddugala ajaja waraana Ameerikaadhaa CENTCOM gaafatamus ammoo haleellaa bu'uuraalee misoomaa Iraan irratti geggeeffame jaame kanaaf deebisaa kan nurraa ifkusatee ka jiru yeroo ta'u haleellaa kana keessatti misaayilonni Ameerikaadhaa odola Qashim naannoo Hormuuzii fi akkasumas ammoo naannoo Bushir kan buufata humna niikularaa qabdu irratti xiyyeeffatanii haleeluu isaanii ifoomeetti jira. Magaalaan buufata doonii Bandar Abbaasitti qiyaafannoon misaayila Ameerikaadhaa halkan edaa irratti roobaa buleen magaalattiin daaraa taatee ka jirtu yeroo ta'u kana biras achi dabruudhaan ammoo giddugalli ajaja Ameerikaadhaa CENTCOM akka ibsetti haleellaan kun humna waraana Iraan dadhabsiisuudhaaf haleellaa Ameerikaan fudhatte ta'uu jala sararee ibseetti jira. Akkasumas dooniin tokko uggura Ameerikaa hulaa Hormuuz irra keessee jirtu cabsuudhaan ce'uudhaaf wayita yaalee jirutti haleelamuudhaa fi to'atamuu isaattis jiddugalli ajaja waraana Ameerikaadhaa CENTCOM ibseetti jira. Haa ta'u malee ibsa kana keessatti riqichoonni akka kaayyoo waraanatti rukutaman jechuudhaan kan hin eerin yeroo ta'u torbee kana jalqaba irratti pirezidaantiin Ameerikaadhaa Doonaald Tiraamp Iraan gama mariidhaatitti yoo deebiteen dhufne riqichootaa fi buufataalee humna ibsaa biyyattii dabalate bu'uuraalee misoomaa Iraan qabdu hunda daaraadhaan godhaa biyyattiin dabala jechuudhaan dhaaddatuun isaanii kan yaadatamuudha. Paakistaan jaarsummaa Ameerikaa fi Iraan irratti ibsa kenniteetti jirti. Paakistaan Ameerikaadhaa fi Iraan jidduutti jaarsummaa taa'uudhaaf carraaqqiin gootu sababa wal dhabdeen dabalaa dhufeen qormanni hamaan mudatee jiraachuu
Islaamabad irraa ibsiteeti jirti. Dubbimaan ministeera dhimma alaa Paakistaan Tahir Andaraabiidha ibsa gaazexeessitootaaf handura biyyattii Islaamabad irraa kannaniin Paakistaan erga wal dhabdeen hammaatee as booda jiddu seentummaa isiidha dhiistee odeeffannoon jettu odeeffannoo sirriidha kan ta'in ibseeti jira. Haalli jiru hammaatus Paakistaan adeemsa mariititti akka deebi'amuu fi mariin araaraatii fi sananni waliigaltee wal hubannaadhaa Waashingtanii fi Teheraan waliif mallatteessan akka daandiidha irratti deebi'uuf carraaqqii guddaa taasisuu itti fuftee ka jirtu ta'uu isiidha ibseeti jira. Dhumarrattis adeemsi nagaa fi araaraa akka mo'atu abdii qabna kajaan warri Paakistaan itti dabaluudhaanis ammoo adeemsi nagaa guutumaan guututti hin dhaabbatu garuu ammoo deebi'ee jalqabuu isaa dura yeroo muraasaaf dhaabbachuu mala jechuudhaan muddama Ameerikaadhaa fi Iraan jidduudhatti irra deebi'uudhaan eega waliigalteen wal hubannaadhaan waliif mallatteessan booda dho'e kanarratti Paakistaan ibsa kenniteeti jirti. Akka Andaraabiin ibsanitti yoo ta'e qajeeltowwan waliigaltee Islaamabad Ameerikaadhaa fi Iraan jidduudhatti kaa'aman ammallee jiran hoggaa ta'u wal dhabbiin furmaata akka hin finne wayita hubatan maritti deebi'anii jalqabuudhaan maricharraa fayyadamuun akka danda'amus Islaamabad jaarsummaa Ameerikaatii fi Iraan jidduutti ta'aa jirtu irratti ibsa kenniteen ifoomsiteeti jirti. Paakistaan ammas qaamoleen hundi wal dhabbii ammeessuu fi haala tasgabbii naannichaa balaadhaaf saaxilurraa if qusachuu akka qaban ifa gootee ka jirtu yeroo Paakistaan mariin irra deebi'ee akka jalqabu jajjabeessuu itti fuftiisi jaameeti jira. Dhimmoota hafanii kuudhaaf qaamoleen hundi daandii marii fi dippiloomaasii irratti xiyyeeffachuudhaan masaraan Oovaalii fi masaraan Teheraanis fuulduratti deemuu akka qaban gaafatameeti jira. Jaarsummaa Islaamabadii fi du'aatiin sadanni waliigaltee wal hubannaa Ameerikaadhaa fi Iraan jidduutti mallatteeffame sababa dooniin hulaa Hurmuz qaxxaamuraa turte Iraaniin haleelamteef ifatti fashaluun isaa ni yaadatama. Oduu xumuraatiin Pireezidaant Tiraamp bu'aan waraana Iraanii wajjin geggeeffamuu yeroo dhiyoodhatti ni beekama jaan. Pireezidaantiin Ameerikaadhaa Doonaald Tiraamp bu'aan waraana yeroo ammaan tana Iraan irratti geggeeffamaa jiru yeroo dhiyoo keessatti ni beekama jechuudhaan ibsaniiti jiru. Haasa'ii isaanii keessatti Tiraamp Ameerikaa fi Israa'el hojii waraanaa milkaa'inaan galmeessuu isaanii itti fufanii jiraachuu kaiman yeroo ta'u waraanicha keessatti mootummaan isaanii mootummaan Ameerikaadhaa olaantummaa akka qabus ibsaniiti jiru. Bu'aan isaatis yeroo dhiyoo keessatti ni beekama. Bu'aa isaa Ameerikaan yeroo gabaabduu keessatti ni fudhatti jechuudhaan ifoomseeti jira. Dabalataanis Iraan irratti injifannoo guddaa galmeessaati jirra kajaan Pireezidaanti Doonaald Tiraamp garuu injifannoon kun maal akka ta'e ibsuudharraa if qusataniiti jiru. Tiraamp kana ka dubbatan yeroo waraanni Ameerikaatii fi Iraan jidduutti bifa haaraan deebi'ee ka'ee jiru cimee jiruu fi halkan jaaffaadhaaf wayita Ameerikaan Iraan laboobaa bultetti akka ta'e ammoo ni yaadatama. Miidiyaa keessa waliif TV irraa oduu sa'aatii kanaaf isin biraan gahaa turre kanumaan raawwadheetiin jira. Nagaan naa tura. Fayyadaa.